yaa shamarran biyya arabaa yaa obboleewwan kan koo yaani sin qofa miti anis namaa walitti walumaa wajjin jirra kabajatu nu maraa of kabajaa jaalala hin taane keessa galtanii akka waan hin taane keessa of galchitanii booda kabajni keessan sinirraa hin fuudhamne of eegaa nu warra shamarraniitii jechuudha kabajatu mala jechuudha rabbiinis immoo jechuudha akka nu yaani gadi baanii akka barbaanne olii gadi hin deemne jechuudha kabaja nuu kennee mana keessa jireenya kan keessa mana keessaa fiqaada abbaa malee fiqaada yoo obboleessi tokko bira jiraate malee deemuu hin dandeessu yaani kun kabaja keenya jechuudha ammas immoo yoo bultii qabaatte jette fiqaada abbaa manaa malee abbaa manaa sitii wajjin malee karaa fagoo deemuu hin dandeenyu jechuudha kana hundarra dabarfannee erga rabbiin hiree keenya kana taasisee baariirra qaxxaamurree daangaa dabarfannee jechuudha daangaa shari'aa cabsine biyya namaa dhiibnee jenne waan hin taane namumti tokko dhufee sinitti fakkeessee minaamin jedheenyaani ofii shawwadinaa hin shawwadaminaa of kabajaa akka bor ilmaan keessanii kan sila ilmaan qabu ilmaan ofiitiif yaani siiftii ilmaan ofiitii jedhee of kabajuu qabaan jedha kan immoo ilmaan ammallee heerumee bultii horatee ilmoo hin arganne jechuudha gaafa bultii yoon amma akkan taane ta'ee jedhee gaafanii bultii horadhee ilmoo argadhee jedhee ilmoon kan koo maallaan jette gaafa guddattee jette jennee yaaduu qabna waan akkasii bareechaa of eegaan siniin jedha jiruu biyya ormaatii namni tokko na bira hin jiru bakka namuma dhufee dingata dhufeetuma bakka yookaan haa isin jedhee amanteetti hin haasa'in keessa yoo obsine jenne hundayyuu jechuudha maaluyyuu hin dandeenya nu warri ginnoota shamarroonni hin dandeenya waan hundayyuu rakkoo hundayyuu anoo nama argaa hin jiru nama kan keessa sagalee isaa dhaga'uun dhabee jettanii namni tokko dhufee gara imootiin isa ta'u messenjeraasiin isa ta'u waasaappiidhaan isa ta'u teelegiraamaan isa ta'u wama miidiyaa waa hundaatiin jechuudha dhufee haa isiniin jennaan nuti hin jedhinaan jedha bakka takkatu waan hin taane keessa galtanii namaa wajjin haasoftanii garaa keessan ittiin agarsiisinaa yoo of kabajanii jettanii wallaahi eenyunuyyuu sin kabaja jechuudha innaa nama zimmi jettanii nama wajjin intini hin jedhinaan siniin jedha maaliif immoo wantin akkas jedhuufi nama danuutu kunoo wallaahi akka hin taane taa'amee maqaan keenyas ba'ee maqaan kan keenya akka hin taane taasaamaa jira assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu salaamataa irraa fedhiifama akkam fayyaadhaan jirtu nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillaahi rabbil aalamiin annagaa kan kooti kan amantii biraas akkam fayyaa keessanii nagaadhaa jirtu alhamdulillah an jira nagaa kan kooti yaa warreetiin hireen kanuma akka kan kooti biyyaa sin baasee biyya namaa jirtan gennoota dhiira hin jenne gennoota dhiirris jechuudha danuudha obbolaan keenya kan biyya namaa jiran kanaafuu kabajatu iyyuu malaa warri shamarroonni of kabajaa namumti tokko dhufee siniin haasa'innaani yookaan namni kun sobee jaalalee wama jaalala sittaasa'ee sin fuudhaminaamini jedhee bakka sitti fakkeessina dhugaa sinitti hin fakkaatiin bultii jechuun yaani bakka bultii jechuun itti galanii ba'uudhaaf nama rakkisa jechuudha majammaruma jechuudha namni kun naaf ta'a nama kana yoo nama kaya waan akkasiitti itti galee yoon ishi jedhe amma namni tokko misaaleedhaa dhufeetuma yookaan messenjera yooma tokkoon dhufee si argee si haasofsiise si janajjanee yookaan biyya namaa jirtiidhaaf malee warra haadha manummaa si taasisuuf miti jechuudha sobee dhufee si janajjana jechuudha dhugaa seetee janajjanamteefi jechuudha
intini hin jedhina. Waan itti biyya namaa jirtuudhaaf harka 100 keessaa harka 5 harka 10 yoo argame argamala. Namni nagaanis hin jedheera. Waan itti biyya namaa jirtuudhaaf yookaan hadda sobee jaalalaan sin jaaladha sin fuudha manaamni jedhee sitti fakkeessee bor harka keessan si geewwatee waan biraa sitti yaaduunis hin mala. Haa ta'u malee fuudhumaaf waa hiidhuma heerumaa biyya namaa kana keessa teessanii waa heerumaa yaaduma waa heerumaa hin yaadina. Hojjetachuudhaaf biyya baane hojjetannee biyya keenyatti galuudha. Yoo sila hin heerumiin gaafa galtanii jettan kabajaan kan isin jaallattan haati keessaniif abbaan keessan maatiin keessan hundi taa'ee isin kenna jechuudha. Kan isin jaallattanii jettan kan isin namni kun yoo wajjiniin bultii ijaarradhe anas maatii kootii isin kabaja jettanii kan qalbiin keessan irra jiru jechuudha. Yoo isinitti argatee jedhe jechuudha maatiitti argate jechuudha. Kabajaan taa'ee maatiin keessan isin heerumsiisa jechuudha. Heerumuma biyya namaa erga biyya namaa hojiidhaan dhumne malee heerumaaf hin dhumne. Biyya namaa keessatti bor bultii naataa jettanii namni tokko dhufee haa isin jedhee dhufee si dubbisee keessaan siinaa seenan bultii naataa jettanii kabaja of dhowwatanii akka hin taane viidiyoo hin taane waan hin taane haasaa isinirraa hin fokkaanne ilmoon gannoonni jechuudha. Sagaleen siyyuu ol fuudhame haasa'uun iyyuu dhowwaadha jechuudha. Waan hin taane keessa galtee haasaa hin taane haasoftee waan safuudhaa safuu cabsu waan shari'aa cabsu hojjechuun nurraa hin eegamu isiniin jedha. Kan amantaa biraas jechuudha. Kabajuma ofii of kabajee eenyuun shamarroon ta'uunti jedhame jechuudha. Of kabajee jechuudha. Kan ofii jaallatee jedhe biyya keessatti kan maatiin wal beeku kan maal jedhu kan maatiin kan keessiif jaallate kan ofii keetii jaallattee jette onlaayiniidhaan maal namaa beekta qoy maal isaa beekta kan dhufee sinaa sobsiisu kan dhufee sin jaalladha siifan du'a sin fuudha haadha manummaadha kan si barbaada jedhu maal isaa beekta. Maatiin kan kee hin beeku ati maatii isaa hin beektu. Nam tokko hin beektu namni wal beeku hin jiru. Namumti kun bakka silkiidhuma kan keetiin ati intinii tokko yookaan waasaappii yookaan teelegiraama yookaan iimoo banattee yookaan gara tiiktokiitiin haa ta'u yookaan gara feesbuukaatiin haa ta'u si argee intinii dhufeennaan dhugaasiiti amantee maaliif ittiin haasofta viidiyoodhaan haasofte viidiyoo hin taane hojjettee itti argita. Wallaahi of kabajaa yoo of kabajnee jenne jechuudha namni hundi nama kabaja nu kabaja jechuudha. Nu jechuudha shamarrootaan jechuudha kabajatu mala jechuudha. Maaliif jenna dhiiraafis kabajni hin malu jechuutu hin ta'in namuma haadha of kabajee jedhe namuma haadha mataasaa eegee jedhe mataa maatii yoo biyya namaa jiraates mataa maatii ofii maatiin kan bor maallaan jedha. Yoo waa tokko dogongora tokko narraa argee dogongora tokko narraa dhagahee namni geessee mucaan keessan akkana jedhe maallaan jedha maal jennuu kana bakka ilma namaa jechuun nama bakka bor maallaan jedha namni kun aaliin kootis maallaan jedha kan jedhutu jechuudha. Bakka waan hundarraayyuu of eega jechuudha yoo rabbi isa eege jedhe wanti hundinuuyyuu immoo of eeganiyyuu yaa rabbi na eege jedhama. Zibbi jettanii jechuudha hojii dhabbaame miti hojii kan keessa heeruma dhabne biyyaa baane heeruma dhabne biyyaa hin baane. Kanaafuu kan heerumee biyyaa ba'es rakkatee jechuudha heerumee ka'ee jiruu kan qoonii wallaalummaa keenya sumayyuu ba'uu kan keenyaaf jiruu keenya jijjiirannaa waliin guddana jennee ba'uudhaaf iyyuu wallaalummaa keenya erga biyyaa baane immoo of kabajuu qabna. Naa bor jechuudha akkamitti jechuudha bor ilmoo keessanii ilmoo haadha gaarii taatu yoo amma of kabajanii naamusa godhattanii hin deemne ilmoo keessanii haadha gaarii ta'uu hin danda'amu. Ilmoo keenya haadha gaarii ta'uu hin danda'amu. Of kabajne yoo jenne immoo jechuudha eessattuu jechuudha bakka maatiin kan keenyas jechuudha nutti qalbiinsaa hin cabu. Yoommoo of hin kabajne jechuudha bakka macaawwachaa abbaa argee taa'ama jechuudha. Miidiyaa irratti wanti hin taane qaamni kan kee gadhiifame maal jedhee bor jechuudha namni hundi mucaasiisan namti isiin akkana goote mucaasiisan nama haadha viidiyoo wayitiin argine jenna jechuudha. Qaamaanis itti dhumnu hin wallaalu jechuudha ammatu wayitiin.
namni hundi jechuudha gaafa galte jechuudha ija namatti baatu hin qabdu jechuudha. Namumaa wajjin dhiiraa wajjin hin haasa'inaa. Haasaa daangaa hin qabne hin haasa'inaa. Yoommoo namni tokko yookaan wama tokko yaanii wama tokkoon sitti dhiyaatee kan naamusa qabaatee siin haasa'u ta'e jechuudha. Viidiyoodhaan ittiin hin haasa'in, mistirii kan kee ittiin haasa'in, haasaa obboleessummaa jedhamu iyyuu hin jiru garuu bakka yoo bakka ilmayyii bicuusii intinii jedha mana keessatti bakka hojiinis biizii na godhee nama sagalee nama keenyaa dhaga'uu dhagahan jiru bakka na dabbara minaaminii jette jechuudha. Bakka viidiyoodhaan ittiin hin haasa'ini haasaa darbaa haasaa isaayyummoo sa'aatii 24 namaan hin haasa'ina. Maaliif gaafa namaan haasaa dheettanu jechuudha dogongoratti dhufama jechuudha. Isuma sila waliin jaalalatu hin ta'e akkuma obboleessummaatiin waliin haasa'uu jammartanii jettan jechuudha dogongora hin taane keessa sin galcha jechuudha haasaan guddaan. Kanaafuu wantan sinii himu sin caaleef miti sinirra beekeef miti wantan beeku iyyuu hammuma natti dhagahame jedhanii intinii jedha. Maaliif gizee hunda maqaan shamarrata biyya harabaa haasa'ama. Badii nam tokko balleesse badii namni 2-3 balleesse walitti qabame inni kabajaan mana harabaa keessa diinqa harabaa keessa sa'aatii 24 hojjetus maaliif maqaan isaa haasa'ama? Maaliif dogongortu? Maaliif biyyaa baatan? Maaliif kaayyoo keessan irraanfattu? Kaayyoo keessan hin wallaalina. Kaayyoo biyyaa baaneef hojjetachuudhaaf daangaa cabsinee dhumne. Rabbi nuuf hadhiisu kan daangaa wallaalummaa keenyaafis rakkinaafis haa ta'u wallaalummaadhaafis haa ta'u daangaa cabsinee dhumne jechuudha. Inni nuuf hadhiisu. Garuu kaayyoo biyyaa baatan hin irraanfatina. Namaan haasa'u miti. Haasa'uudhaaf biyyaa hin bahamne. Bakka gaafa galtanii jettan waggaa yoo sila waggaa 1-2 waggaa 3-4 hojjedha jedhee jettanii dhuftan jechuudha. Waggaa 2 jajjabaadhu birrii kan keetuun balleessin akkuma ta'etti akkuma nama yaanii of yaadataa maatis gargaari gargaarsa zimmi jedhamee intinii daangaa darbetuun ta'e gizeedhaan galtee bakka nama biyya kan keetii nama abbaan kan kee maatiin kan kee beeku nama maatii isaa beektu yoo si barbaade jedhe seeraan dhufee mana maatii keetti ergatee si haa fuudhu. Hojjechuudhaaf baatee hojjetadhu nagaa keetiin biyyatti galiinsiin jedha. Maaliif miidhaa gizee hunda abaluu kunoo waa'ee jaalalaatii walitti dhiyaatee bakka wal fuuchuudhaaf birrii waliin mana lafa bitatanii booddee buluu keessaa mana jaarsisee ficcisiisee ka'e bade maaliif jedhamu. Isa kanaaf isa waa'ee manaatiif istansinii deebi'a. Amma of kabajaa namni tokko erga hojjetachuudhaaf biyyaa baatanii waa'eedhuma jaalalaa keessa hin galinaa. Dhiiraa wajjin haasa'uu hin guddisinaa. Bakka nu warra musliimaatiif shari'aa nu hin faqqadu jechuudha. Nama zimmi jedhee jechuudha rabbiin nuuf hadhiisu jechuudha. Zimmi jenneetuma haasuma hin taane dhiiraan teenye haasa'uun kan keenya iyyuu wallaahi rabbiin nuuf hadhiisu jechuudha. Wallaalummaadhaan waan hin taane hin haasofneerras jechuudha. Garuu kun hundinuu hin ta'u. Kun hundinuu hin ta'u kaayyoo keessanitu sinirkaa babbada. Gaafa namaan haasa'uu guddiftanii dogongora biraa keessa galama. Kaayyoo biyyaa baatan sanatu sinirkatti bada. Wama erga hin hojjetadhee maatii kootis qayyaree jijjiiree ofii kootiifis of jijjiiree gala jettee biyyaa baate hojjetadhu naguma keetii biyya kan keetti deebiin jedha. Rabbiin nama bakka nagaadhaan biyya ofiitti maatii nagaatti galu rabbiin waa taasisu. Ofintinii hin jedhina. Dogongora keessa of galchitanii booddee boossanii namas boossiftanii maatii keessanii sammuu jaraa mataa jaraa maqaa jaraa cabsitanii hin jedhina. Of eegaa wallaahi rabbiin sinaa eeguu of eegaa. Hojjetachuudhaaf baane hojjetachuu. Dhiira yoo haasa'uu barbaadde ijoollee shamarroota ta'e wajjin guruppii hidhadhaa waliin haasaa sa'aatii 24. Bakka walii wajjin taphadhaa. Akka hojiin sinirkaa dhumuuf yoo ta'e yoo sana hin taane zimmi jettanii bakka nama yookaan akkuma obboleessa kootiiti jettanii hintinii hin jedhina. Wallaahi namni jechuun sobee sinitti dhiyaate jechuun irra caalaa zaban hammaa jechuun wallaahi namni zimmi jedhee bakka heephii kan kee bakkee baasuu qofaaf cinqama jechuudha. Karaan taane dadhabina keenya ilaale jechuudha. Bakka karaa hin taane wayitiin sitti dhufee jechuudha.
bakka waan hin taane keessa si galchee booda bakka yaanii addunyaa irratti si baasee si fokkisiisuudhaaf cinqama jechuudha. Rabbiin hin sodaatu namni kan keenya jechuudha. Dubartiin ergasii maa garuu numatu hundinii of maaliif nama wajjin dhiiraa wajjin maaliif haasoftanii hundinii mataa kan keenya maqaa kan keenya maqaa maatii keenya maaliif balleessina? Rabbiin erga sila daangaa dabarfannee dhumnee jennee of heennee biyya kan keenyatti nagaadhaan deebi'uutu caalaadha nu hundaafuu jedha. Laayikii, sabskiraaybii, sheerii naa godha. Gisee biraan yammas kan biraatiin siniif deebi'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.